إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u، الحمد لله، Rabbi nagaa walitti nu deebise. Qabxiin ani irraa dubbachuu barbaadu waa'ee zulmiiti. Miidhaa namni kun wal miidhu, miidhaa obboleeyyan muslimaa wal miidhu, miidhaa namni kun gartee lubbuu isaa miidhu. Namni obboleeysa miidhu dura lubbuu isaa miidhe. Miidhaan tun, miidhaan tun hamtu, zulmiin tun hamtu, jara keenya. Egaa dubbii zulmii tana, zulmuma gartee namni kun wal miidhu kanuma gattaa wal dhiisaa jaanii dadhabne tana. Duuba awwala Rabbiin سبحانه وتعالى waan je'e حديث القدسي، hadiisa irratti gartee, naam, hadiisuma, hadiisa irratti, hadiisa Abii Dharri odeyse rasuula irraa صلوات ربي وسلامه عليه، فيما روى عن الله تبارك وتعالى، ergamaan Rabbii Rabbi irraa سبحانه وتعالى odeyse، أنه قال waan jee: يا عبادي، jee Rabbi سبحانه وتعالى، يا عبادي، yaa gabroota kiyya، إني حرمت الظلم على نفسي. Yaa gabroota kiyya, ani kun lubbuu tiyyarratti zulmii haraam godhee jira. وجعلته niin godhe بينكم محرما، isin jiddutti illee haraamiin godhe zulmii tana, miidhaa tana, wal miidhuu tana jechu. Ani dura akkaan isin hin miine lubbuu tiyyarratti haraamiin godhee jee Rabbi سبحانه وتعالى. Abbaa tokkollee hin miidhu, gabroota kiyya tokko miidhu. ولا يظلم ربك أحدا. وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Isin jiddutti illee haraamiin godhee, dhiiroo, walin miidhina. Dhiiroo, akka humna walirra qabdanii walin miidhina. Dhiiroo, akka heddummina gartee bikka takkaa wal agartanii wal qabdaniin garee uumtanii nama tokko irratti miidhaan uumina. Ani lubbuu tiyya irratti haraam godhee jira, isin jiddutti illee haraam godhee jira jee Rabbi سبحانه وتعالى, jara keenya. وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Isin jiddutti illee haraam godhee, walin miidhina, miidhaa tana walirraa dhiisaa. Miidhaa walirra geggeessitan tana dhiisaa. Zulmiin tun duuba gartee kara hedduudha. Akkaataa hedduudha. Ikhwaanii. Duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alay, ergamaan Rabbii waan jee: "Unsur akhaaka zaaliman aw mazluuman." Bar Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alay waan jee: "Unsur akhaaka zaaliman aw mazluuman." Obboleessa kee tokko gargaari, zaaliman aw mazluuman, zaalima miidhaa ta'us miidhamaa ta'us gargaari. Ka miidhuus gargaari, ka miidhamuus gargaari. Hay, ka miidhuus gargaari, ka miidhamees gargaari. فقال الرجل: يا رسول الله، jee gurbaan tokko، أنصره إذا كان مظلوما، nin gargaara yoo inni miidhame. أفرأيت إذا كان ظالما، yoo zaalima ta'e? Zaalimaas gargaarii si galee, miidhaas gargaarii, miidhamaas gargaari. Miidhamaa ni gargaarraa, ka miidhu akkamii kamii gargaara? فكيف ننصره؟ فكيف أنصره؟ Ka miidhu kan akkamittiin gargaara yennaani, waan jee duuba gartee harka qabda kaaboo, harka qabdeet irraa dhorkitaa bar jeen. Harka qabdee irraa dhorkita. Wayita inni muka gartee taa isaatti dhiibu harka qabdee irraa dhorkita. Wayita inni kophee afaan kaayuuf harka qabdee irraa dhorkita. Wayita inni qawwee akkana itti godhu gartee harka qabdee irraa dhorkita. انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Wayita inni dudubatti hidhee akka malee godhu irraa dhorkita, hanga dandeessi. Yoo dandeessi si kabajee yoo dhiise, kabajaa teetiif yoo dhiise, itti dheeyxee gartee kadhatta. انصر أخاك ظالما أو مظلوما. Obboleessa kee ka miidhuu fi ka miidhamees gargaari. Ka miidhame ni gargaarraa, ka nama miidhuu akkamii gargaarra jennaan, ka nama miidhuu harka isaa qabi, qabi harka isaa, akka inni nama miine, akka inni nama miine harka isaa qabi. Idan duuba yaa ikhwaanii, namu hanga danda'u obboleessa fi kana obboleessarraa, obboleessa obboleessarraa akka inni obboleessa miine harka qabda. Obboleessa akkam miine, lakki waan akkanaan godhin jettaan. Hattaa afaaniin illee gartee itti himtee, aboo dhiisi, wanni kun gaarii miti. Akkammoo kaan kaan irraa kafalatu gartee hedduu gartee dubbattee waliin fixuunis hin barbaachisu. Ikhwaani, hadiisa tokko gartee hadiisa riwaayaa Xabraaniin fil kubraa keessatti odeeyse. وابن عدي في الكامل. Warri gariin shawaahidaan, warri gariin da'iifa jeen, warri gariin immoo shawaahidaan. Albaanii rahimahullah silsilaa sahiyaa keessatti hadiisni kun gartee shawaahidaan sahiyaa je. Nambara gartee silsilaa sahiyaa keessatti nambara 2774. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Yaa nama nama zallamu, yaa nama nama gartee miidhamu odoo agartuu dhiistee deemtu, nama gartee hudduu duubatti hidhanii cafaqu jiran kan gargaarre dhiiftee deemtu, nama nama gartee miidhu jiru agartee dhiistee deemtu, ka gartee humnaan irraa dhorkuu dandeessu, miidhaa inni miidhu kana irraa dhorkuu dandeessu. Qabrii keessa waan si mudatu laal. Udkhila rajulun fi qabrihi, gurbaan tokko du'ee qabrii seene. Ni du'ee fuudhanii awwaalan. Wayita inni du'ee fuudhanii awwaalan. Udkhila rajulun fi qabrihi. Fa'ataahu malakaani, maleekaan lameen itti dhufte. Faqaalaa lahu, waan jaaniin maleekaan lameen, inna daaribuuka darbatan, dhawaa takka si dhawuu deemnaa jaaniin. Dhawaa takka si dhawuu deemnaa beeytaa jaaniin. Faqaala lahum, faqaala lahumaa, waan jeen, alaa maa tadribaani, maal irratti na dhoytan? Wanni kun waan qabrii keessa godhame laal. Maal irratti na dhoytan? Inni du'ee warri awwaalan, maleekaan dhuftee si dhooynaa jaaniin takka. Maalirra na dhooytan jeen. Duuba gartee si dhooyna ja'an dhawan. Fatarakaahu, itti dhiisan, hattaa afaaqa wa dhahaba anhu ar-ru'b, dammaqee sigalee baaragni irraa deeme, rifaatuun irraa deemte. Waan jeen deebii, aboo maal irratti, maaliif na dhooytan? Faqaalaa, waan jaaniin, wanni si dhooyneef tokkoffaa, innaka sallayta salaata wa anta alaa gayri xuhuur, udu'a malee salaatte. Takka wani dhawamteef udu'a malee salaatte. Lama, lammaffaa tan nuti deemnuuf tana, wamararta birajulin mazluum, wamararta bira dabarte, birajulin gurbaa gartee mazluum miidhamaa, walam tansuruhu, hin gargaarreef. Ka gargaaruufi dandeessu, nama quwwaa qabu ka gargaaruufi danda'u beekadhu, dandeeytii qabdu ammaa dhageeytii qabdu, isaa miidhamu jiru bira kutte. Yoo quwwaa qabaatte yookaan atuu si dhawanii gartee si kuchisan, atuu galee irraa dhorkuu dandeesse, irraa dhorkuu dandeessu jechuudha. Inshallah ni eegalla tafsiira, inshallah biiznillah boruuf kana ni eegalla. Tanaafuu innaka sallayta salaata wa anta alaa gayri wuduu jechuudha. Wudu'a malee salaata salaatte takka. Lammaffaa, wa mararta birajulin mazluum, gurbaa miidhamaa si galee gurbaa miidhame, walam tansuruhu, hin tumsineef. Gurbaa miidhame kanaaf hin tumsine. Aboo dhiisaa bakka akkana jettee gartee irraa hin qabin, itti mudaa jettaan. Ilma ganda keetiiti ammaa ilma kutaa keetiiti, itti mudaa jettaan, dhawa dhukkee irraa kaasa, kophee afaan kaaya, muka gartee taa'aa isaatti dhiiba, maarree godha, fedhu shaadaa qabachiisa, fedhu kunoo gartee hoo abo kutaan abaluu akkana ji, maarreen akkana ji. Idan gartee nuu kana wallaalumma moo egaa jahliidha moo maali? Liannahu namni beeyta ifiifuu lubbuu isaa miidhee nama biraa miidhuu irraa gartee namni ifiifuu if zallamee jiru, nuti lubbuu teenya miinee jirra. Tokkoffaa, namni lubbuu isaa miidhe lubbuu nama biraa miidhuu hin sodaatu. Akka itti lubbuu teenya miine nuti salaatan salaan haraam irraan fagaan, waan rabbiin dhiisaa nuun jee didnee godhu jirra. Akkasii bara namni waan rabbiin subhaana wa ta'aalaa hin godhinaa jee hin godhu. Alaysa zulmii lubbuu isaa miidhu moo miidhu miidhu. Namni fiifuu lubbuu isaa miidhu jiru lubbuu nama biraa miidhu isa bira laaftu. Laaftu isa biratti. Si galee? Isa bira laaftu. Nanna'u namni irra guddaan beekomtiitti wal harkataa. Daqiiqa 5 yookaan sakandii waa xiqqoo waraabeeti akkan akkanaan godha jee gartee cufee deema. Miidiyaa gartee namuu mata matatti qabu kun fitinaa guddoo fidee jira. Imtihaana guddaa fitinaa. Fitinaan tun ganaa waan dhaabbatuu miti. Waan dhaabbatuu miti. Tana yoo rabbumatti kadhatan malee. Idan duuba wamararta birajulin mazluum walam tansuruhu. Amma si galtee dubbiin? Iyyaaka an tazunna anna wuquufaka gartee dhaabbachuun bijaanibil mazluum waddifaa nama miidhame gartee bira dhaabbachuu irraa deebisuu yeroo narraa dhuma jettee abadan hin dhiisin. Gargaari, nama miidhame gargaari, miidhamaa gargaari, ka miidhu gargaari, ka miidhame gargaari, ka miidhu harka qabuun gargaari. Egaa tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? Wattaqii daawata almadluum. Aboo, du'aayii nama miidhameef irraa eegi, du'aayii nama miidhameef irraa eegi. Si akkasitti haada isa hudduu dubatti hidhee wali gil godhee if keessatti yaa rabbii kiyya osoo jee oguu sanitti akkam taata ati rabbuma qoftii beeka. Wattaqii da'wata almazluumi فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Girdoon takka hin jirtu rabbii fi isa jidduu. Eegi firraa, billa aleyka, firraa eegi. Du'aayii warra sadii gartee indeeffamtu eegaa. Du'aayii warra sadii gartee indeeffamtu. الذاكرين الله كثيرا jaa warri gariin nama gartee warri gariin riwaayaa gartee abbaan ilmoof godhu ammaa nama akkaan dhikrii godhu, والمظلوم nama miidhame, والإمام المقسط riwaayaa biraa imaama gartee walqixxummaa dalagu. Si galee? Akkasi. Ajaa'iba duuba, nama gaddisiisa. Ilmaanuma gartee abbaa tokko afaan tokko dubbatan, si galee? Akkanatti amma social mediuma kanarra bar silaa waraabanii fiduu baatanii irra nagayaa beeki, irra nagaya. Laalaa, ummanni kun akkatti wal fixu, laalaa, ummanni kun akkatti gartee wal wanni godhu. Mee ummanni kun maal, mee adawwii maal firraa dhoorka? Ummata bifuu tokko hin tahin jaan. Ummata biraa hin agartu ka gartee social media kanarratti gartee wal tumee, wal cafaqee, kophee afaanitti wal guuree, si galee, muka gartee ta'aatti wal dhiibee akka malee wal godhu hin agartu. Laata jedhe maaluma qoommiin tun ta'a afaan kana dubbattu. Obboleeyyan saba tokko haasa'u, afaan tokko gartee saba tokko afaan tokko haasa'u. Gizee ajandaa kaan irraa bu'e kaan irra ba'an, kaan irraa bu'e kaan irra ba'an, isaan dhiisuu didanii Su'uuditti illee wali qabamanii gartee ulamaa'iin tun itti dubbattee biyyaatti dubbatanii haya akka waan gartee. Tuffii gartee ulamaa'ii tana qaban moo Suuditti wali qabamanii gorsan. Dhiisaa waan kana jaaniin haya jaan. Ulamaa'iin biyyaa dhaamsa dhaamteef dhiisaa waan kana jaanii. Insha Allah Rabbi haa qajeelchu. Wanni jennu hin jirtu. Nuuf isaanis Rabbi haa qajeelchu. Immoo du'aayii nama zallamamee daawwatul mazluum. Du'aayii nama zallamamee akka malee khaxaraa akka malee hamtu. Firraa eegaa. Wayita Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi atadruuna man ilmuflis jee ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi asalaamu alayhi. Atadruuna man ilmuflis aboo deegaa namaa miskiina namaa beeytanii jeen. المفلس فينا يا رسول الله من لا درهم له ولا متاع nama maallaqa hin qabne mana meeshaa manaa hin qabne jaaniin. Muflisa jechuun إن المفلس من أمتي ummata kiyyarraa من يأتي يوم القيامة بصيام nama gaafa qiyaamaa soomanaan dhufu soomana gartee hedduu fidatee dhufu salaata hedduudhaan dhufu zakaa hedduudhaan dhufu ويأتي قد شتم عرض هذا kana dhiiga gannaqe kana ni arrabse kana naamusa balleeyse si galee viidiyoo daqiiqa lamaa katabee wanni godheetti waraabee gartee arraba ergaa fi manuma isaa taa'ee arraba dhukkee si kaasaa kasi arrabse cuftii hasanaa akka gartee hadiyyaa si ergu jiru haa beeku garuu ka gartee nama arrabsu warri nama arrabsu akka waan dalagattan hadiyyaa salaata keeysan soomana keeysan hajjii gootus umraa gootus sadaqaa kannattus yoo namtichi hin salaanne ka ibaadaa hin qabne nama arrabse sangaa kasaaraa gartee hamtuu dhiis ka salaatu ka sooman ka hajjii dhaqu akka jirutti namni ati arrabsitu hadiyyaa ergiteef waan gaarii dalaydurraa hadiyyaa ergiteef quba qabaadhu hadiyyaa fudhachuma abbaa kiyyaa dubbiin hin jirtu guurrachuma ati itti fufii arrabni silaa'u namni arrabfamin hin jiru ambiyaan rabbi arrabfamte eeynaam Imaamu Shaafii waan jee namni gartee ilma namaa jalaayin nageya baha jee majnuun maraataadha jee. Maaliif jennaan rabbiinuu ilma namaa jalaa nagayaan baane. Sigalee rabbiinuu ilma qaba jaanii arrabaa bar ilma qaba jaanii rabbiin sadii jaaniini aboo ani tokko lakki ati tokkoo miti ati sadifaa ati ilma qabda maleekaan dubra rabbiiti Uzeyr ilma rabbiiti ka Yahudaan jette Nasaaraan Iisaan ilma rabbiiti ummata rabbiin arrabsu ilmi namaa kun rabbiin arrabse takka silaa nagaya irraa bahe rabbiin nagaya irraa baha lamada gartee rasuula gartee saahir janiin majnuuna falfala goota maraata kuhaana raayidu janiin ni cafaqan ni arrabsan arraba gartee ambiyaan arrabfamte isa waa takka kun walaakin immoo ka gartee arrabni kun nama gartee itti afaan dheeratu gaafa qiyaamaa wali qabeetuma fidaaf شتم عرض هذا لا لا وشتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا كان وريسان نيات كان ديغا غنك وسفك دم هذا تقول هذا من حسناته وهذا من حسناتي الله سلفي dhaabbata namni kun yaa rabbi irraa nuu fuudhi jedhaniin fuudhee gartee salaata isaarraa soomanarraa hajjii isaarraa sadaqaa isaarraa zakaa isaarraa masgida ganda keenyaa san quraana kunoo bitaa kunoo wanni godha masgida ganda keenyaa san qorqorroo wanni godha as gabbee nama arrabsa. Masgiida ganda keessanii ka qorqorroo bitte qophaawi gaa nama biraatii kan nu jirta. Salaanni ati salaatu jirtu nama biraatiif qiccu jirta. Gaafa qiyaamaa qullaa hafta. Salfii dhaabbata namni kun gosa namaa tana guutuu arrabsa. Hin dhiisu jechuudha. Sababaa nama tokko gartee cafaqee ajjeesaan agarsiisaa jaa kaan gabbee. Ajjeesaan agarsiisaa. Nagarsiisuu qabdanii ajjeeftanii. Hay. Saboo famaali haa ulaa ilqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna boo maaliif buleessa uummanni waa takka hin fahamne. Maaluma qawmiin akkanaa? Qawmiin ulamaa'ii siin kabajne manguddoo siin kabajne. Ka bikkayyuu itti booyan itti iyyan aboo dhiisaa waan kana har'a har'aami kadhachuma jiran. Egaa garuu namuma waan kanaan deemu kami beekuu dadhabne moo warruma ibidda kana qabsiisu. Aboo rabbi haa qajeelchu yaa aboo. Yaa aboo rabbi haa qajeelchu. Yaa akii sababaa keetiin dhiini gadi hin naqaminii dhiisi yaa obboleesso. Yaa rabbi yaa ummata gartee sababaa ta'u. Yaa dargaggeessa waan kanarra sababaa taatan. Dhiisaa guyyaa qiyaamaa gartee dubbiin tun hamtuudha. Dhiisaa yaa dargaggeessa keenya. Dhiisaa yaa ummata keenya. Laaladhu al-muflis miskiinni namaa duuba salfii dhaabbatanii jechuu kanarraayis ni qicaaf salaata isaarraa qicaaf rabbiin salfii dhaabbata namni hoodhaa kunoo salaata isaarraa hoodhaa soomana isaarraa hoodhaa hajjii isaarraa hoodhaa umraa isaarraa hoodhaa zakaa isaarraa hoodhaa waan inni dalagee cufarraa dhume wayita kana salfiin hin dhiyaattu maaliif ennaan gosa namaa guutuu arrabsaa mire ganda kutaa guutuu arrabsaa salfiin dhiyaatu namni si arrabsee bareegas booda gartee Afoo inaa lillaahi jaa. Afoo inaa lillaahi san akka waan gartee isa gaafa qiyaamaa gartee dhiiftuufi. Gaafa qiyaamaa akka waan jalaa bahutti fakkaata. A'aa. Agarritti jalaa baatu hin jiru. Yoo namtichi guutu sii dhiise malee. Yoo namtichi siin dhiisin si galee dubbiin hamtuudha jechuudha. Idan duuba wayta gartee hasanaan isaa dhumatte jarri salfii kana dhadhaabbata. Maal godharee dilii isaanii ka jiru buqqaasee irraa fuudhee rabbiin sirra darbee faxuriya finnaar ibidda keessa darbamtaa jechuudha. Kami kun ka namaa arrabsu, ka dhiiga namaa gannaqu, horii namaa nyaatu. Duniyaan rakka horii namaas ni nyaata, dhiiga namaa gannaqa, kaan ni arrabsaa, kaan akka fedhe godhaa. Dilii irra darbanii maa salaama jahannama keessa darbamaa jechuudha. Duba yaa jara keenya yoomuma duuba. Inna dhulma dhulumaatu yawma alqiyaama. Inna dhulma dhulumaatu yawma alqiyaama. Miidhaan tun zulmiin tun dukkana gaafa qiyaamaa duuba yaa jara keenya. Akkanuma nama kana miinee afaaniin miinee harkaan miinee egaa ajaa'ibaa bara ajaa'iba ajaa'iba nama gaddisiisa gabbahanii dhiisaa waan kana yoo jaan hin dhagayan si galee walirratti akka malee jeeyna walirratti akka malee dhiira wal ajjeesuu irratti nambar waanii hamee qoomii tanarraa maal eeyda alaxuul tokkoffaa wallaalummaa akkana nu godhu jira wallaalummaa barnoota duniyaa diin hin qabnu ka duniyaa hin qabnu sigalee ammallee eenyuun na gaafataa eenyuun na gaafataa Ee amma namni si gaafatu yoo hin jirre gaafa qiyaamaa numa gaafatamta. Satus'al. Ee numa gaafachuuf ta'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama xiqqoo gartee fotteessinee dhiigarraa sal yaa Rabbi naa gaafadhu kana na fotteessee na fotteessee dhiiganarraa yaase. Bara ati nama fotteessite dhiisi nama gartee ati ollaa kee ati quuftee inni beelaan bule akka irraa gaafatamtu beektaati. Dhiisimee nama fotteessitee fi nama dhiisitee fi nama gartee makiinaan lafarra shorreessitee fi kan muka gartee taasaatti dhiibdee fi kaa gartee afaanii kophee dhiibdee kan ma ati godhu jirtu kana guutuu dhiisi waan gaafa qiyaamaa irraa gaafatamtu ollaa kee ka ati quufaan bultee ollaan kee beela ta'uu osoo beeytu salhu yaa rabbi naa gaafadhu mee beelaanin gartee isa biraa beelaan bule yaa rabbi naa gaafadhu hadiis sayyaati hadiis sayyaati dhiisi waan biraa dhiiga nama ganneeyxee akka dogongora yoo ammaan gartee firraan kannin yoo ammaan waan kanan baasin gumaa gartee baaftee yoo ati irraan qulqullaawin akkam ta'uu teessa. Gosa teetitti himattee gosti gumaa yoo sirraan kafalin. Si galee? Akkasii insha Allah waan kana guututti insha Allah isinillee gama rabbii isin deebisee rabbii subhaana wa ta'ala gama isaa isin deebisee warra gartee jaalalaa waliin deemu wal gargaaru rakkoorra wal gargaaru rabbi isin haa godhu isin warra gartee immoo wal ajjeesu jiru wal cafaqu jiru wal tumu jiru ni danda'e rabbi subhaana wa ta'ala qalbii teessan rabbi takka haa godhu wanni jennu hin jiru qalbii teessan tana rabbi takka haa godhu ee qalbii teessan tana takka godhee rabbi subhaana wa ta'ala waan lafa beeyna quluubihim rabbi subhaana wa ta'ala waan fedhuu dalaga Awsii fi Khazraj warra amata 10 wal dhahee allafa Allahu subhaanahu wa ta'ala bayna quluubihim qalbii isaanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala takka godhe yaa rabbi qoomii teenya tanallee takka godhe ee takka godhe yaa rabbi dargaggeessa keenya kana biyyaa bahee biyya namaatti gartee akkana wal fixu kana yaa rabbi qalbii isaanii takka godhi warra wal jala deemu yaa rabbi godhi Yaa Rabbi qajeelchi. Nullee qajeelchi isaanillee qajeelchi yaa Rabbi. Ee zulmiin tun gartee hamtuudha. Isaan wallaalummaa akkana godha. Gaafa qiyaamaa akka waan hin gaafatamnee wallee akkasi fudhatanii. Egaa irraa nu gaafachuu ta'a Rabbiini warra gartee waan kana irraa dhaabbatu. Rabbi nu haa godhu warra ulamaa'ii fiitis dhaga'ee manguddoo fiitis dhaga'ee irraa dhaabbatullee rabbi nu haa godhu. Yaachisinaa namuu yaadda'u jira. Namuu yaaddawee yaa rabbi. Yaa rabbi ijoollee tana kuma gootuu dhabde haja'uus hin dhabamu amma. Hin dhabamu. Ifirraa eegaa abaarsa namaatis. Ifirraa eegaa abaarsa haadha abbaa ijoollee saniitis. Ifirraa eegaa zulmii waa hedduu. Zulmii waa hedduu ifirraa eegaa. Dhiisaa isin obboleeyyanii umaatii miti insha Allah. Rahmata walii godhaa harkaa qabdaniis firraa gad lakkisaa. Galee waliirra dabraa. Waliirra dabraa. Waliirra dabraatii gartee wal jala deemaa wal gargaaraa wal cinaa dhaabbadhaa. Akkasiin hin jenna wanni biraa takka gartee tayyannu hin jirtu. Wanni biraa tayyannu hin jirtu. Nuuf isinillee rabbi haa qajeelchu. Akkasii jara keenya inshallah umaatii miti. Nama hedduu ni beeyna miidiyaan kunis nama mirqaansa. Namuu gartee sheerii fi laayikii fi maarree kana kaan gartee uwwisuudhaaf mana duubatti gartee TikTok kanarra gubbatti yaammatee waan fe'e godha, waan adda addaa jechuudha. Kabiraatii naggada, kabiraatii boo'icha, si galee kabiraatii naggada. Aksarri gartee naggada jira beek, naggada. Nama kana hidheeti kootaa laalaa jaan achirratti gartee maallaqni isaanii hisaabni isaanii deemaaf. Ay fitina, ay fitina tulmaal, way fitinaa maallaqaa. Namni kun silaa waan kanatti dhiisee firraa taa'ee firraa dalagate silaa gaarii. Galee asirraa gartee namuu gartee kadhaa moodarnii baree tacal jeetuma gartee gaayis nu dhaqqabaa, nu dhaqqabaa gartee je'ee namuu asirraa waa guurrata. Kanaafuu ajandaa ittiin godhata. Kota kota kota, ajaa'iba, kun waan akkanaa isinii maa je'ee namuu dhufee gartee waa laalaa. Akkasii bara. Namuu gartee addunyaan guutuun famous taate. Akkasii rabbi nu haa gargaaru. Rabbi nu haa qajeelchuu. Ilmaan keenyaas rabbi haa qajeelchuu. Obboleeyyan keenya dhiiraa gartee warra akkana wal godhuus rabbi haa qajeelchuu. Rabbi tokko haa godhu. Qalbii isaanii takka rabbi haa godhu. Akkas jenna inshallah. Baarakallahu fiikum. Inshallah, baarakallahu fiikum. Jazakumullah khair jazaa. Yoo rabbi jee tafsiira walitti deebinaa boru. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.